Mega fi kiristaanota tokko muslimtoonni maaliif gara dhakaa gurraachaa san achi gara galanii salaatanii waan isaan salaataniif isinitti hima inshaallah. Garuu gaafii sirreeffadha isin inshaallah muslimtoonni namni viidiyoo kanarra dhuftan hundi keessanuu barakallahu fiikum sheer godhuun yaada kana qabu hunda ka sirreeffatu inshaallah abdii qaba. Akkasuma qabrii nabi Muhammaditti garagalanii salaatanii qeeqaf jedhan isaan hedduu jechuudha. Nuti akkasii miti. Sanuu yeroon amma ga'ee jira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yeroon hajjiidha. Yeroo muslimtoonni asii achi dhaqanii achittuu jechuudha. Irra naannanii akkasuma rabbi ofiitti kadhatanii iyyuu ga'ee jira. Achi gara tokkoffaarratti dhakaa gurraacha jedhuun sun sirrii miti. Dhakaa miti mana sun mana lafarraa meetira 9 lafarraa meetira 9 ciqilee 18 jechuudha. Lafarraa ol fagaatee argamu. Keessi isaa mootuu bal'aa utubaa 6 of keessaa qabu. Daakila kaabaa laala asirratti keessa kaabaa jechuudha. Keessa kaabaa yookaan immoo mana rabbii nuti itti achi garagallee salaannu san. Sila salaata nu salaannu kana isinii galee akka rabbi itti nu ajaje isinii galee kallattiin kun isin dhibeemi. Kallattii kanana isinii hima ajaa'iba isinin dhibin. Rabbuma salaata kana salaataa nuun jedhe santu kaabaa sanitti illee achi garagalaa nuun jedhe. Maaliif salaatan nuun jenne gaa isinuyyuu maa egaa rabbi isin salaataa isinin jedhe maaliif kallattii hunda garagalina garanallee rabbi jira garanallee kallattii hundaayyuu rabbi jira maa itti garagalle jettan. Akkasii miti wangeelummaan keessaniyyuu Yesuus Kiristoos mataan isa wangeela Maatewos boqonnaa 29 lakkoofsa 9 irratti nama tokko abbaa jettanii lafarratti waamatina. Abbaan keessanoo tokko innis isa samii irraati jedhee barsiise. Isa garanaa isa samii irraati. Osoo ta'e illee maa samitti waliin gara galinaa osoo jettanii akka agasan akkasi. Kanaaf rabbuma salaataa jedhee nu ajaje santu achi garagalaa nuun jedhee. Akkasuma qabrii nabi Muhammad illee miti. Sun mana rabbiiti malee qabrii nabi Muhammad sun Makka jirti iyyuu beeyti yookaan immoo kaabaa Makka jira. Qabrii nabi Muhammad Madiinaa jira. Kiiloomeetira 484 tuqaalama addaan fagaatan. Maaltu walitti fide dura baradhume qabrii nabiyyitti achi garagalanii salaatanii akkana ta'anii sheebno wallahi dura addaan baafadha. Inshaallah isinii deebise jedhee yaada. Yoo mootuu gaafii biraa qabaatan koomentii jala naa kaa'a inshaallah isinii deebisa waan danda'u. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.